tola isinii kennan jiru. Arra xayyaara biyyatti isin galchuuf isa. Abiyyi immoo amala isaanii hin beekaa. Yoo kaatee isa dura dhaabbatte koomii kee inni uumama isatii Abiyyi jechuun akka laal yoo durruyyuu maa jettee na barbaada Abiyyi jechuun akka malee nama ajaa'ibaati. Hariifa maal akka malee hariifa. Akka malee hariifa. Shillimaata yoo badhaasanii waan namni dooktarummaa fi maariyyoo jettuun kan hin fudhatu dhaqee inni. No hin fudhatu waan akkana bakka kanaan dhaqunni. Bakka isa faarsanii hoo jankan isa balleessanii ni beekan fedhunni waan akkasii. Ameeli yoo ati dura dhaabbatte akkamsi jaa uummanni kun hin galleefe mallee haa galuuf ijee calsitti jaa. Beekaa sikkommuu godhaaf beekaa maneedhaa keessa sidiise calcaa. Abiyyi akkasii amalli isaa. Uummanni kun ammallee ijoolleen sun jaa. Inni akka obboleessatti sin beekaa. Akka malee sin jaallata. Naa xabiyaa isaa isa beekaa. Inni waan fedhe haa ta'u garuu akka malee sin jaallata. Inni haja. Amma jarri kun maneedhaa kana keessaa mee haa ba'anii jaanii. An biraa jetti. Akka isin kana bartaniifi imbaasitti fayyadamuu akka bartaniifi imbaasiin tolacha keessa banamee maal godhaa? Akka isin seeraan biyyaa bahuu bartaniifi isaafis faayidaadha. Laal biyyirraa wanni baatuuf akkam seetan waggaa biyyirraa nama baasan biyyateetiif qarshii 30 ji'atti maan taane bu'aa biyyateetiif buusu qabda. Ammaas biyya dheeyite saniifis bu'aa qarshii 30 waan daleeydirraa buusuudha qabda. Taaksii janiin akkasirra si fayyadan. Walii galee ati biyya dheeyite sin fayyadne maallaqaan seeraan ala jirta. Akkam fayyadne waraqaa qabaachuu qabda. Yookaan biyya tee fayyaduu qabda. Qarshii 30 hundi kee kaa'uu qabda. Imbaasii kee biyya tee fayyadde jechuudha. Oggus mootummaan kan kee daddafee faayidaa sirraa qaba. Si fayyadaa sii dirmataa jechuudha. Mootummaa baay'ee kana hunda keessaa walaba jirta. Duuba gaashanyiti jekkam. Laa walii galee kanaaf fayyadamuu qabna. Siyaasni waan biraati. Siyaasni waan biraati. Siyaasni waan biraati. Siyaasni waan biraati. Jiruu waan biraati. Amma nuti jiruudha wanneen asatti jiruu ummataati. Isin ummata. Isin siyaasaa miti. Dhaaba siyaasaati miti. Isin jireenyaaf biyyaa baatanii miti. Eegaa siyaasaaf biyyaa baatan moo jiruufi. Siyaasa miti jireenyaaf biyyaa baatan. Siyaasaaf hanga biyyaan bahinitti laal an dhugaa malee waan biraan fedhu beeke. Siyaasa yoo taate yoo qabsoo taate yoo sabboonummaa taate qaamni kee guutuun hanga qeensa kiyyaa kanan qabu. Yoo gootummaa fi onnee taate hanga qeensa kiyyaa kanan qabdu. Gariin fi fool kennite. Abu Musaab welcome. Abu Musaab waan isin injoo kana homaa dira kumni beeka. Gariin keessanii fi fool qabsiiftan. Imbaasii jalatti ijaaramoo miti walitti biratti ijaaramoodha miti. Isin warra siyaasaati miti. Biyyarraa baatan yookaan tokkummaan keessan qindaawaa miti kutaan facaatanii jirtan. Obboleessa. Akka kumbursii kanan jiiniin sin jechaa jira bar koomentiin barreessin hin beeytu. Akka kumbursii karaa immoo kanan jijjiin dikee keessa ta'e asitti hin barreessin viizaan malee asin dhufu koomentiin kee. Wallaalummaan barreessin namni sitti koflaa. Leenjifamu malee beekumsa gayaa evidensi qabuun sitti haasawa. Karagaa qabu.
أستي نيمبيك يجو سميدتي يا أفريقيا ربي نيلي نيمبيك يتاني أتي أنا مبيك نجتونا كاكم برسي كان يتاتي كان جيني سنجي إنكم كديري دورا كديرو مكاناو بري هاي دورا ربي تدقوا في رسول سابيكو قبل موسى بيكو قبل موسى وصوم بيني مالك رسول وصوم بيني مالك كنف osoo galaanni si ari'aa jiru lammata nyaachas gubba baadhattee hin deemin ka. Abiyyi ilma maarree jechuun hin danda'a bara uummata kiyyaaf hin taane uummata kiyyaaf hin fayyadne. Ati tana haasa'uu beektaa feestaa lafaa qabadhee daabboo kanatti qabadhee dhaabbachuu. Kanuma barbaadde bire kanumaan hin beekin gaamman wanni bira waan biraa jettuuf kanumaan hin beekin kanumaan hin beekin malee maali harratti deemin mi'aawu waan ta'eef wallaalatti beekumsi mi'aawu waan ta'eef ummata keenya beekumsa dhugaatiin bilisa baafna waan ta'eef ummata kiyyaaf waa godhi yoon sinjee abiyyi malee sa'aatana keessatti ummata kiyya kasuudhiitiif eenyumtiin mootummaadha malee kan faayidaa qabuuf arrabsoon ummata kiyyaallee itti galchuudhatu kun dubbii gabaabadha. Xayyaarri tokkoon sinjee bara xayyaara 20 oltu xayyaara 200 oltu waggaa 2 guureemi ummata kana biyyatti galchuuf xayyaarri tokkichaan nama tokko fuudhee galchuuf qarshii 100 barbaada. Baay'ata kana hunda siitu baasaa meelaalaa kaasa jedhana. Hai nama koo kana hundee akkamiin godhame waggaa meeqa guuru jiran lammata uummanni kun deebi'ee achitti guurame. Helpi mi namni qabame tokko na gargaarii mootummaadhaan jaamu mootummaa arrabsa. Jaaladhee jibbee arrabsuun qabu kaa. Hai maal haasa'u namni? Hai sabboonummaan arrabsuudha miti beekumsaan haasa'uudha. Qabsoon arrabsuudha miti abiyyi. Ati korkonjiin yoo arrabsite beekaa addunyaa kana guutuu mootummaa addunyaa kana guutuu isa faarsaa maal haasa'aa kun? Maali ati pirezidaantota gurguddaa addunyaa kanatu isa faarsa. Fedhu hamaa haa ta'u fedhu gaarii haa ta'u mootummaa addunyaatti hojii ol qunnamaa ati qumbursiin maali? Ati maaliif lakkoofsa isa keessa jirtaa fi maal wacaa? Hamma kee beeki dura nama hamma isaa beekuutu waa mooha. Miidiyaa gubbaa teessee iyyitee fi dubbiin maarshiidhaan mootummaan addunyaa kun Ameerikaa jettaa Ingiliz jettaa Suudii jettaa akka keetti miti inni Suudii keessa hoggaa dhufe nugusa gabbee maarshi paa jee salaamtaatti kannaa isa simataa. Ati maali? Ati maali? Ati dubbattee wacuu baattee isa si dhaga'an bara yaaraawo dhugaa sitti himu maal fidaa? خلاص النقب ربي كنف وربي كنف أمانيكا نبي الله موسى فرعون أنا رب سنين جنني ربي نبي جساتين ديم غرقل شيء شوري تدبي ربين أفان نجايات من إيدا ترى باس جنني ربين آية الكريمة كا وان نبي الله موسى نربينا كنا جين كديرين دوبا ديم يسار رب سكمي جان رجع كنا قبضاتي بكم زنا مسيكا رجع كنا قبضا مرهم تجا جاو تاري كبجان ناقباس يوم تكي جان جشوني جرا نگر گاری help me na tu ballesi umman kiya walla lada yachani jira akarabin jet hai ngamilaw hai oromo ko walla oromo way walla lada bo ana marab sof hai oromoon beekumsa oromoon seeraa fi heera qaba saba kabajamaadha ilmaan oromootis kabajamaadha qaylaa keessa jiru kun qushaasha miti akka qushaashatti uummata taphachuu
Manni kabaja qaba. Uummata keenya gartee siyaasa mataa keenyaaf siyaasaadhaan taphachuu baratanii malee lubbuu isaanii balleessu. Lubbuu isaanii keessatti taphachuudhaaf ati komentii keetii fi hangi tokko achi jala si jaarran tana Oromoon si hin jiru. Siif jaan sitti hin fakkaatin isa rabsuudhaan. Beekumsa haasa'u qofatti aman Oromoon. Abiyyitti dubbattaa sagalee uummata kanaan taata arrabsuudhaan osoo hin taane mootummaa uummata keenya nu gargaara. Dubbii gabaabaadha shanyiitii akkana dippiloomaasii addunyaa tanaa jechuudha. Akkana nu gargaara. Uummanni keenya akkana taanii jiran. Yoo dubbachuun beekne dubbatiin. Laala haasa'uun jechuun akkana. Oromoo maal jee namatti maqmaa kaseeta. Oromoo maal jee namatti maqmaa kaseeta. Himata wallaaltee hayyuu abaartee siin jira. Kana jechuun maal jechuudha. Akkatti himatu hin beeku arrabsuu malee jechuudha. Oromoo keenyatu jaa. Sabni kana siin jiru. Ijoolleen xixiqqishoo maniidhaa suutii keessa jiran akka ati arrabsitu siif hin ayyaman. Mirga dubbachuu siif ayyama malee. Rakkoo akkatti fiddu ni beekan. Uummata keenya qoraan siyaasaan godhinaadha. Inni hin jiru kana. Yookaan afaan irratti hin baratinaa jechuu kiyya. Afaan irratti hin baratinaa jechuu kiyya. Shanyii gadi galoodhaa miti. Shanyii kabajamtuudha baleeyyi. Isin tokko kabajaa dhorka miidiyaa kanaa. Shanyii dubbachuun beene. Shanyii mirga himachuun beene godhinaa shanyii teenya. Seeraa fi heeraan gaafanna. Raajaa abbaa macaafa jiran. Amadii abbaa jabalfaa jiran. Uummata gurguddatu jiran. Gurguddaan kun ni arrabsaa hin arrabsu. Isaan kanatu dhaqee helpi miila. Nu gargaaraa jechuudha. Uummata keenya dagatti hin galchina jechuudha. Miidiyaa irraa waan hin taane uummata keenya wallaalaan fakkeessina jechuudha. Warri beeku dalagutti jira. Kanatti amana. Kun beekumsa dhugaati. Abiyyi deeggaruu waan biraa. Deeggaruu dhabuu waan biraati. Dhimma siyaasaa keetiitiif garuu dhimmi siyaasaatiif dhimmi uummataa tokko waan ta'iniif kun jiruudha boo. Waan siyaasaarra guddaadha kun. Jiruuf jireenya. Jiruuf jireenya namaa ilmoo namaa miskiina dhimma siyaasaa keetiitiif qoraan siyaasaan godhate. Ilmaan Oromoo qoraan siyaasaa godhachuun haa dhaabbatu. Qoraan siyaasaatiif siyaasaa kee gabbifachuuf itti fayyadamuun haa dhaabbatu. Uummata kanaaf ni gootaa fi kootu biyya bulchii godhiif. Uummata kanaaf eenyumtinu guyyaa tokko naa nyaachise yoon siin jee naaf hin nyaachiftu. Biyyatti makiina tokkoon fuutee biyya naa galchuu hin dandeessote ka siyaasaatiif aan hoggana maatiyyoo naan jettu. Kijibeen si beeka uummanni eenyumti jee. Kijibdu tokko ta'uu hin dadhabne isin. Akka siyaasaa keessanitti miidiyaa irra maa hojjaa. Tokko ta'uu hin dadhabne. Tokko ta'uu hin dadhabne. Oromoo sin beekus kaa. Waggaa 100 meeqa isin tokko ta'uu hin dadhabne ilmaan Oromootiif. Biiroo tokko ni qabdanii. Wayinuma goota kaa isin. Wayinuma jaaramtan Oromoo kana numa furtan. Akkasitti Oromoo furusan. Ilmaan Oromootiif akkasitti dhaabbatisan. Gootawwan Oromoo. Ka Oromoo irraa diina deebisu. Jeenota. Beektota gurguddaa. Maa saba kana hin saganteessin suudii keessatti. Hoggaa maallaqa afaan kan ilkeeti adaadii bantee. Taami. Qabsoo goona. Qabsoon ati goota tokko illee ni jiru. Tokko. Mi ija guutuudhaan qollanaal. Qabsoo amannu gage. Galaw. Naacha. Kottumaa asibaatiin dubbatin. Rakkoo uummata kanaa. Maallaqa ijoollee suutii asirra gargaaruu tokko deemna nu gargaara. Qabsoo isaanii biiroo tokko qaban.
برمي كبورا بيرو تكو ما هو كمان بيرو ديسي مالا باكي تي أورومو غوتاري إيه سجيرتا وبكت سجيرتو سبيك أورومو سفيرة كانت تيرا دينا ويا دينا ويا دينا يسنيرا دينا ويا دينا دينا تبيكني نفيتوس اسمه afaan kamiin nuti sabboonaa dhattee dubbataa afaan kamiin nuti qabsaa'aa dhattee dubbataa ardaayin itti kishoon isin beekaa mee koottatti dhiirataatu dubbadhu bakkee isin jirtan isin hin beeku oromoon kun ilmaan oromoo kan hundaaf kasaatanii isin oromoo ilmaan abbaan qabne qoraan siyaasaa gootanii uummata kan dirra facaaftanii kan meeshaatti taphatan yaa mujire yaa uummata rabbiin sotaan uummata rabbiin beeyne hoogganaa shayxaanaa hooggantoota shayxaanaa buda salaami dam rabbi isinaa godhu biiznillaahi ta'ala bubbee dam hanga uummata kana gootanii biiznillaahi ta'ala dhabama rabbi isinaa godhu